السلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. وبسند المتصل منا إلى الإمام العابد أبي زكريا أحمد بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى في كتابه آية كتاب صفة صلاة keessa jirra gaa'ii. Kitaabni sifa salaataa kana duraan isaan tokko tokko sharraa eegalleetuma dhiifnee gasa review godhaa gooneedha. Hadiisa tokkicha duraa kana, hadiisa tokkicha goone moo lama goone? Ustaaz Waliid, bakka toona amanta. Lakki sheekha, lachuu goone. Okay, hadiisa kamirra dhaabna? Gaggeessineen se'ee warra ilaa hanga No, hadiisa. no, hin dhiyaatu, lakki sifat salaatiin. Lakki Haya. Lakki baaba guutuun baanu. Hadiisa tokkicha. Lakki, we did multiple hadith. Humeedi kanallee gooneen sa'a. Homeeydii san goone, achirra dhaabne, sanumaa yaadadhaa baranees. Hadiisa Humeydii Ali ibn saahibii. Xaalib kana. خلا بريدك سمر جيران لين. هايا، وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، علي بن أبي طالب الراودي فميجاد جيني ربي سرها جالته، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارقم ربي الراودي سي، أنه علي كان نتي نبي جي، علي تجمع نبي كان نتي جي، إذا قام إلى الصلاة يجون وقاني في خي صلاة هدتني تهي صلاة والكي يجون وقوني في صلاة هدتي خي نتي، قال خنجو تيجي: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض، إلى قوله. Hanga jecha dhumaatitti حنيفا مسلما وما أنا من المشركين hanga juutti gaa oofee akkasii oofee jeboo akkana jechaadha. Duuba wajjaatu jechuun garagalche, wajhii jechaan zaata tiyya garagalche jecha, fuula kiyya garagalche, zaata tiyya garagalche, للذي فطر السماوات والأرض jechaan gara rabbii dachii fi samii uumeettiin garagalche. Waa'ee duniyaa keessaa achi bahee jechuu isaatimma, waa'ee duniyaa keessaa achi bahee rabbii guddaa irratti achi garagalee jechuudha. Duuba hoggaanii fi namni akkanatti rabbii isaatti haasaa'u jiru haala kanaan akka jedhan yoonii fi akkas ta'uu baate, dhugumaayyuu rabbitti haasa'u baate, rabbitti garagalchuu baate, hoggaa san كان من الكاذبين kaa warra kijibu irraa ta'a jedhan. Maaliif jennaan, illaa zaata isaa guutuun garan galchine, karaa tokkoon karaa biraa jira jechuudha bara. والعياذ بالله, rabbi nu haa dhaqqabu malee dubbiin salaataa jabduu bara. Haaya, salaanni nama rabbii guddaa wajjin walitti hidhata qabu mire achi dheeyxa jechuudha, kuttee waa takka isa malee waan biraa takka quban qabdu jechuudha. Nuti immoo waan bee meeqa ta irraanfanne yaadanna, ta meeqaan nu keessa waswaasa rakkaataan ka salaannee hin beeknu, rukuuni keenyaa fi xumaaniinaan teenya akka adda addaati. Rabbi nu haa dhaqqabsu. Haaya, duba gaa kunillee si yaadachiisa jechuudha gartee waan tana qara'uun. للذي فطر السماوات, rabbii guddaa dachii fi samii uumeetti zaata kiyya garagalche. إلى قوله hanga jechuu isaa karaa rabbi deebi'e jechuudha bara. من المسلمين, rabbiin jihaan qabu لا تحده جهة karana jira waan jaan hin qabu. Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى rabbiin ol ta'e ol jira. Ol jira jechuun jihaa itti godhuudhaa miti, olummaa olaantummaa isaa hima malee. Haya hayyee, إلى قوله من المسلمين وما أنا من المسلمين كجوسا irratti hanga oofee fixuttee jiru. Du'aa'ee اللهم tana boodaan fide. Duba du'aa'ee tana oofee eega fixee booda, yaa rabbii kiyya, أنت الملك, atiitu mootiidha, لا إله إلا أنت, mootiin si malee hin jiru, rabbiin tokkicha ka haqaan gabbaramu si malee hin jiru, أنت ربي, atiitu rabbii kiyya, وأنا عبدك, ani gabricha keeti. إلى آخره hanga du'aatti, hanga gartee dhumaatti du'aa'ee tanallee akkasii oofee jechuudha. رواه مسلم, hadiisa kana muslimtu odeessee je. وفي رواية له, رواية مسلم تك كيست نجرا، إن ذلك في صلاة الليل. Wanni gartee du'aa'ii tana nabiin ka kadhate salaatul leyli jechuu jira jee mu'allifeen. ولكنه dubbiin tuni riwaayaa muslim akkas hin jettu. Mu'allifeen bakka tanatti garteen dogoggoree jan, ibnu hajar رحمة الله تعالى عليه dogoggora. Hadiisa kun ziyaadaan amma fide tun ziyaadaan siqaa silaa gartee maqbuule mee muslim bira hin jirtu. Ziyaadaa maaliin jennawa hangi boodaa إن ذلك في صلاة الليل kajee riwaayaa muslim jee fide kuni muslim bira hin jirtu jan. Li'annahu hadiisni karaa hedduuni dhufe. Muslim wajii lamaanii odeesse karaa lamaan hadiisuma kana. Hadiisa kana karaa lamaan odeessee karaa lachuu keessattuu hin finne jaan gartee fi salaatil leeyli waan jiru kana. Salaatuma maktuubaa salaata waajibaa keessatti godhe jechuudha. Haaya Tirmiiziilleen akkasumatti gartee karaa sadii faan hadiisa kana odeesse. Abu Daawudilleen karaa lama faan odeesse. Riwaayaalee tana takka keessattuu salaata leeyliiti wanni jedhu waan hin jirreef وهذا وهم من المؤلف والله أعلم jechaadha gartee. Mu'allifeen dubbii tana ni dogoggoree salaatuma waajibaa keessatti akkana du'aayii tana qara'anii jechuudha jedhan waliigallee. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. حنيفا وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين إلى قولي من المسلمين خجيسا كهنا كست دعايتنا كره جارا دعايتم صلاة واجبة خيست قرأمتي مالي salaata leeylii keessatti sunnaa keessa waan waajiba keessa qaraatu qaraa'uu wanni dhorke hin jiru. Garuu salaatuma leeylii keessa qopheessuun san riwaayaan Muslim akkas jettiin san kalaxaa jettaan. Saniifuu maal reewa salaata waajibaa hunda keessa du'aayii tan inni qaraataa jechuudha. Du'aayiin istiftaahaa hedduu dhufeemi ta biraatis kaawa. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق ni dhufti sanilleen kunoo itti aana. Kana hundaa dhufee mire tun hundinuu numa je'amti jechuudha laal. Sheekul Islaam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi kije du'aayii tana takka irratti hin dawwamanii jee yeroo hunda tanuma feete filattee qaraataa jee. Takka irratti hin dawwamanii feete san qaraata feete gaaf tokko tana qaraata so akkuma haalaati jechaadha. Akka gaamma hukmii ahkaamaatti yoo laalle du'aayiin tun maali wanni sii bakki isiin salaata keessa qabdu yoo jenneen kaa'o. Amma qaraatiin salaata faatihaadha. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب jennee mire nama mi'amaa fi munfirideedhaaf nama faatihaa biraa deeme salaanni hin taane jenne rakaata san guututti dhaba rukniidhaami. Du'aayin tun eessa dhaabbatte yoo jenne du'aayin tun gartee sunnumaa jecha. Sunnaadha malee waajibaa miti. Dhageenyee ol sunnaadha malee waajibaa miti jechuudha. Maaltu akka waajiba hin ta'in qayyadee salaanni gurbaan gartee irra hedduun beeziin waa'ee salaataa nabiin صلوا كما رأيتموني أصلي akkaana salaatunna arke salaataa ji'u sun hadiisan akkaataa inni nama barsiise kun akkana godhi bakka tanatti akkas godhi ruku'a kee hangana godhi sujuuda kee hangana godhi jee barsiisu wanta kanaatu fassare jechuudha akka nabiin itti salaatu san akkasii fassare jechuudha. Salaanni nabii dheerinaa fi bareedina keessatti du'aayii adda addaatti ida'uu keessatti yoonii fi akkasitti jiru taate akkamma inni godhe san akkasumatti hangas takka dheerinaas wanni itti du'aayitti kan qaraanis quraana itti qaraanis godhuun akka sifa sanitti akkasitti deemuu jechuudha. Hadiisa fahamii khalaxaa fahamuu rakkoo qabdi beekte. Namni tokko dhufee صلوا كما رأيتموني أصلي jee nabiin akkana salaatee akkanaa achi salaatiin ta'u jee. حد الأدنى waan silaa namni salaata tokko keessa godhuu qabu namicha salaata isaa balleessa san barsiise nabiin nagaa fi rahmatullahi haa jiraatu. Waan sadarkaa irraa gadii kanaa gadi kan hin taane. Namni salaata keessa faatiyaan qara'in hin taane jee. Haya quraana biraa ayata biraatti qara'ee namni tokko itti hidaachuun akkami? Waajibaa yoo jenne kaa lakki kun waajibaa mi sunnumumaan qaraatiin quraana salaata keessatti ni qaraan shakkiin qabu. Garuu kanaa yoo dhiisan salaanni ni bada jechuu miti. Yoo waan biraa dhiisan faatiyaadha wanni irraa gadi ta dhiisuu hin dandeenye namni tokko yoo asuma faatiyuma qara'ee ruku'a isaatiif sujuuda isaa otoo hin jajjeessine tolchee xumaaninaa eeggatee ka salaata salaatu ta'e oo salaanni kan kee faatiyaa qofa qaraatee nabiin صلوا كما رأيتموني أصلي jee waan kana hundatti qara'uu qabda suuraalee nabiin qara'e hunda jettee salaanni kun ni badeelee attaanii ree lakkii jechuudha. Salaata sanii riwaayilaatenaatu fassara jechuudha. Saniif salaata namicha salaata isaa balleesse nabiin oggaa barsiisu du'aayii istiftaahaa keessaa dhiifte sanaaf salaanni kee bade hin jenneeni hi sunnumuma nu garsiisaa jaankaawa. Ulamaan akkas jaaniin. Haaya. Duuba gaa akkasi gaa. Du'aayiin hangirraa boodaatis kaa. Isiniifin fassara walumaa gala. Haaya. الذي فطر السماوات والأرض حنيفا jecha مائلا dabaa haala ta'een jechaadha bar. Gara haqaa gara diin haqaa dabaa haalaan taheen مسلما gara rabbii qaalii rabbii jala مستسلم butamaa haalaan taheen وما أنا من المشركين ani mushrika irraa miti. إن صلاتي salaanni kiyya salaannummaan waajibaa fi sunnaa kabeenu kun kanuma baana. ونسكي qalmiti tiyyaas taniin gara rabbiititti hin dhiyaadhu wanni akka gartee qodhaan faan wanni akka udhiyyaa faan wanni akka wareega eegwaanii fi hajjii godhanii faan wanni kan akkanaa kun hundinuuhu ibaadaalee jajjabduu waan rabbi ittiin dhiyaatan waan taateef tun hundinuu bar. Inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya, jiruun tiyyaa fi wa mamaatii, duutii kiyyaas, lillaahi rabbil aalamiin, karaa Rabbii keessatti taatudha. Rabbumaaf jecha jechaadha kan hin jiraadhu. Haaya, Rabbiin jazaa irratti naa galcha jecha. Laa shariika lahu, kanii Rabbii kiyyaaf shariika hin goone waan kana hunda keessattuu haa. Wa ana minal muslimiin, ani muslima irraahii jee du'aayin akkasit dhuftee jechuudha. Taanoo du'aayin antal Allahumma antal maliku laa ilaaha illaa anta anta rabbii wa ana abduka kan jedhan, zalamtu nafsii فاغفر لي ذنوبي جميعا لا يغفر الذنوب إلا أنت أهدني لأحسن الأخلاق واصرف عني سيئها ka juu kana jecha du'aayii tana tanneen keessatti dhuftee hedduutu dhufe. لبيك وسعديك والخير كله في يديك tajettullee، والشر ليس إلا إليك اللي، تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. Du'aayilee tana hunda filattee bakka adda addaatti yeroo adda addaatti wani fi qaraate. Du'aayin istiftaaha ammaas ka qaraamtu tuna du'aayii istiftaaha jaanii nama du'aayilee amma dubbachaa jiru tana isin raka'atuma duraa keessatti yookaan salaata eegaltu qara'amti malee rakaata biraa keessa isinuun hin jirtu jechuudha. Haaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبا هر راودي فمن ربي سر قال نجي أبا هر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نتهي، إذا كبر يقواني في تكبيرتا قد يجونا تكبيرتا إحراما يقوى هدته الله أكبر جي للصلاة صلاة سكت نجلسا جي هنيئة جتان calii xiqqoo takka، سكتة لطيفة jaaniini xiqqoo takka jechaadha bar. Callisa xiqqoo takka gabaabduu takka callisa hafuuruma fudhatuudhaaf. قبل أن يقرأ jechuun odoonii fi waan biraa suuraa biraatti hin dabarre jechaa bar. Odoonii fi faatiyaan eegalle jechuudha. Odoonii fi yookaan du'aa istiftaah tanan eegallee haa yoggaa takbiirtaa hidhatee cal xiqqoo jaa jecha. فسألته nin gaafadhe، فقال ni jee duba idduu tanatti wanni nin callisuuf san amma du'aayii tanaaf deema. Du'aayii tana yoggaan fi takbiirtaa Allahu akbar jee booda callisa takkaa jira yeroo hanga gartee hin eegalle tanuma amma beekamtu tana namuu akkasumas salaannaami. اللهم باعد بيني، yaa Rabbi fageessi idduu kiyyaa fi وبين خطاياي idduu dilii tiyyaa yaa Rabbi fageessi، كما باعدت بين المشرق والمغرب akka mashriqii fi maghrib addaa fageessite yaa Rabbi dilii tiyyaa fiina idduu fageessii ka juu kanaan qara'anaan jee Abaa Hurayraan. اللهم نقني يا ربي نقول كل ليس من خطاياي dilii tiyya irraa yaa Rabbi na qulqulleessi، كما ينقى الثوب الأبيض akka huccuun adiin qulqulleeffamtutti، من الدنس jecha wasakarraa akka qulqulleeffamtutti jecha. Huccuun adiin hoggaanii fi miicamte qaba qaceellotti waan addeessuun wasakni gadhiisee qaceelloo iftii mixuriin irraa ba'uun ni beekama, akka gurraattiitii miti. Saniif akkasii yaa Rabbi na qulqulleesse. كما باعدت jee kadhata jee duba. اللهم اغسلني يا ربي kiyya na dhiqi، من خطاياي dilii tiyyarraa yaa Rabbi na dhiqi، بالماء jechuun bishaaniin na dhiqi، والثلج jechuun baradoodhaan na dhiqi، والبرد illeen gaa baradoo jechuun isnoon tuni fi barafni kun adda addaa qaba miree step adda addaa bishaan qabbanaawaadhaan baradoodhaan yaa Rabbi na dhiqi jaa jee duba. متفق عليه Bukhari Muslim odeessa. Amma kana wanni itti fakkeesse dilii baasuu keessatti kaa. Oowwa diliidhaa san bishaan qabbanaa kanaan qabbaneessuu jechuu keessa akkanaaf fakkeessee jan. Silaa gartee bishaan oowwaa turra xurii baasaa jeemnu Teemiyaan رحمة الله تعالى عليه. Wanni kana fakkeesseef oowwa dilii san bishaan qabbanaawaa saniin. Isnoolleen nama baafti akka gaarii qulqulleessiti jechuudha. Baradoon akka gaarii qulqulleessiti. Haaya. Duba gaa gartee tanaa jechuudha gartee saktataan calliisni jiru san. Callisni biraa salaata keessatti iddoo tana haa callisan ni jira yoo jedhe, takka lama sadiin takka ni jirti jedhu lamaan. Ka duraa callisa kan amma du'aayii tanaaf ni usa. Eegas booda ammaa saktataa xiqqashoo takka odoo faatiyaan eegalle dura ka godhe kanaa fi eega faatiyaa fixe boodallee suuraa taan hanga banatu bismillaa faa yommuu sirri qaraates yoo sirri qara'u baattees xiqqasho hafuura fudhattee suuraa taan walii wayi maxxansita hin maxxansitu bar. Haaya, idduu tana xiqqoo saktaa jira jaan. Taan ammaas eegaanii fi gartee faatiyaa fixe boodaahuu qaraatii imaamni maamumni akka qara'uuf usuu fi kajuu kana madaaba gariitu akkas jaalakkii ulamaan irra hedduun ammoo. Imaamni hanga qara'u maamumni eeguun qabu jaan Ibnu Qayyim akkas jeesan, jedhe biraa ni khilaafe. Saniif imaamni yoggaanii fi imaamni maamumni yogguu imaamni qara'e tanuma isaa san irratti guutuudhaaf jechuudha. La'allakum taqra'uuna khalfa imaamikum jechuu san fudhatee sanuma dhaggeeffataa jechuudha. Yoo carraa argate immoo numa qaraa jee Ibnu Qayyim. Haaya, ta imaamni otoo qara'utti hin jira. Tarraa boodaa saktatul latiifaan tuni ba'da alqiraa'ati lilfasli laa tasa'u liqiraa'ati alfaatiha jechuudha. Quraana walitti oofuun hin taatu. Yoggaanii fi du'aayii tana jettee jechuudhaaf takbiirtaa goote, du'aayii tana qaraataa xiqqoo calii jira, faatiha qaraataa, yoggaanii fi waladaalliin jettee amiin jette, xiqqashoo hanga suuraa taan fudhattu hafuura fudhatta. Ammaa sagguu suuraan dhumte odoo takbiirtaan goone duratti ruku'aaf quraana dhaabuu kan kee dhaabdee ka akkasi kutta, oduma quraanni si afaan jiruu takbiirtatte kuttee gadi hin kuttu jechuudha bara. Haaya, saktaaleen cacallisiisi gabaabaan salaata keessa jiru kanaa jechuudha. وعن عمر رضي الله عنه أنه كان يقول، عمر الرا فم ربي سرها جالته، عمر النته كان يقول خجوته: سبحانك اللهم، qulqulloyte yaa Rabbii keenya، وبحمدك jechuun gartee faaruu tanteetiin, faaruu tantee na gaxxamsiisuu keetiin qulqulloyte yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii kiyya qulqulloyte, faaruu teetillee na gaxxamsiisuu keetiin qulqulloyte. وتبارك jechuun ammallee gartee qulqullaawe, guddate. وتبارك اسمك, maqaan kee qulqullaawe. وتعالى jechuun gartee guddate, zaanni kan keetillee guddate ol ta'e jadduka, zaanni kan keetilleen. اتصف ما تبارك jechuun اتصف، تبارك اسمك jechuun اتصف ما بما يليق به، وتعالى جدك jechuun تنزه عما لا يليق به, waan isaan hin malle irraa qulqullaa'e, waan isaan maluun wassafame. ولا إله, rabbiin hin jiru, غيرك, ka si malee ka biraa haaqaan gabbaramu tokko illee hin jiru, ka baaxilaa hedduudha jechuu tana qaree jee. رواه مسلم, hadiisa kana Muslimtu odeeyse, بسند منقطع, sanada citaadhaani odeeyse jee. Haaya, shawaahida yoo qabaachuu baate sanadni munqaxi'ii fi maqxuuc yoo ta'es lachuu gosuma daciifaat irraa tokko jechuudha. ما الفرق بين المنقطع والمقطوع؟ Haaya, silaa mawquufni kasaabarra dhaabbatu jennee isin hundi beektan. Mursalli immoo kasaabaan irraa gatamte jennee, taabi'iin ifumaaf ka'ee nabi galche yoo ta'e suni mursala jennaan. Munqaxi'aa fi maqxuucni kunoo maali doo dubbiin dhufte? Maqxuuca jechuun ka namni sahabaa gadii taabi'iin irraa gatame jechuudha gartee. Munqaxi'a kana immoo sanaduma isaa gama gadii keessaa isaa ta'u, namni tokkos lamaas yoo taatu yoo keessaa kufe munqaxi'i jaaniin hadiisa kun. Haaya, gosuma gartee da'eefaa irraa. Haaya, Waddaara Qutniyyuu illee odeesse immoo hadiisuma kana odeesse Muslimiitu. Muslim akkas godhe, Daara Qutniin ammoo mawsuul godhee odeesse hadiisa kana odoo inqixaa hin qabne. وهو موقوف, hadiisni mawsuulii mawquuf ammoo sahabaarra dhaabee odeesse jechuudha. ونحوه, fakkuma hadiisa kanaatu immoo عن أبي سعيد الخدري irraa jira, hadiisuma akkamma jennee kanuma du'aayii tana dubbatu. مرفوعا, nabi galee hawaa takka inqixaacaas hin qabne, ka mawquufaas hin ta'in santu nabi galee jira. عند الخمسة, eenyu bira jira? Jara shanan bira jira, kaa'oo jara shanan dubbanne san diga digga deebitee laalta. وفيه, achi keessatti wanni jiru ziyaadaan, وكان يقول, ergamaan rabbiin ta'e jechuudhaatu jira je, بعد التكبير, eega takbiirtaadhaati, eega takbiirtaa ihraamaati: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه jaa jechuudhaatu keessatti dhufee jee, riwaaya jara shananii keessatti. أعوذ بالله, rabbitti magani, السميع jechaan rabbiin sunuu dhagayaa kan ta'e, العليم jechuun beekaa kan ta'e, wooma hunda waan namarraa dhokatu hunda beekaa kan ta'e, من الشيطان jechuun rahmatarraa, من الشيطان jechaan shayxaanarraa, الرجيم jechaan shayxaana rahmata rabbiitirraa darbamaa ta'erraa hin rabbii kana dhagayaa harkaa ta'etti maganfadhaa jee, dhagayaa beekaa ta'etti. من همزه, shayxaana kana wanni irraa maganfadhu maraatuu isaatirraa jechuudha gartee, maraatuu shayxaanaa. Haaya, كالذي يتخبطه الشيطان من المس, kaawwa shayxaanaatu maraa akkanuma shayxaanni maraatuudhaan lafaan tumuun jennee bar. Haaya, maraatuu isaarraa. ونفخه jechuun ammallee gartee afuuffaa isaatirraa illee, ta shayxaanni kun nama afuuf. Maal nama afuuf? Si malee dhiirtiin jirtu siin jee gisee takka takka akkas ilaala akka ifi guddatu san. Hoggaaniif imma namni salaata. Asrii hanga aduun gadi hin seentu eegee za'a akkanaa guutin gadi seentu jirtu kana salaate maal godha? Kunoo naaf sujuudu jira jeeti gaafa sheexaanaa hedduutti seente hin jenne achi akkasi gaafa isaa achii fichi baasee dhaabbatee yatafaaqam yata'aazam if guddisa jee barsaniif akkasiif guddisa. Ilma na kanaa ama kanaas dhufeeti fuuf itti godhe sheexaanni siirii isaa dargu si afuuf wulii eenyuun naa olii, eenyuun waa na godhaa, eenyuun maal tahaa kana gartee si akkas si dhageessisa jechuudha. Egalee sanduba dalagaa isaati, sihirii isaati. Wanafasihii ammallee gartee sihirii isaatirraa illee, ومن شر النفاثات في العقد haa sharrii gartee afuuftuu eegwaan yaada keessatti afuufan. Sheexaanni sihirii namanni godha ee galgala eegguun tokkoon keessan rafe eegwaan fi du'aayii galgala zikrii qara'ee rafin jeenabii nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Sheexaanni kiyyoo tokko keessanii yookaan duuba mataa keessanii kana rifeensa fuudhee waliin maree guduunfaa sadii guduunfee achitti siirii isaatti yeetti afuufee tufee maal siin jaa siirii isa tamaalii si godha. Akkuma subii si dabartuuf عليك ليل طويل فارقد halkan dheeraa qabdaa rafi rafi boo zaanganaa rafi zaanganaa rafi qajeela bas gattumu san siirii isaa sani olma ka'uu hin dandeessu jalaa hanga feete tattaafattee fincaan faan si qabee kaatetti deebitee subii si dabarte. Haaya, tuni maali jennaan duba siirii sheeyxaanaati. Sanfirraa eeguun hunda zikriidhaan jechuudha gartee. Maraatuu isaarraayis, afuuffaa inni akkasitti wanni godhu sanirraayis, akkasitti si aarsee akkasitti tuulu sanis. Namni nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu, namni tokko gaaf tokko gwaanii fi aaree dhiigni hiddi dhamaa kun akkanatti iyyitaawe laal. Gara akkana jee iyyitaawe. Wanta fakaa adwaajuu jee hiddi dhiiga dhamasaa akkanatti akka jee ani waan takka silaa inni jee irraa wanni kun deemuun beekaa jee. Maali jennaan silaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jee irraa deema aaruun kun jennaan ani maraataadha jee jechuudha. Nabiinuu hangas takka dubbii deebisuudhaaf isan rakkine jechuudha. لأنه isaatu afuufee jira ree. Akkasi sheeyxaanni nama afuufaa jechuudha. Haaya, silaa gartee egaa xiqqoo jajjabaadha. Akka gaarii qo'atuu fedha. Hadiisa lama jennee tokkotti idaan haaya. Ni qo'attanii. Duba لأن النبي صلى الله عليه وسلم du'aayilee amma dubbanne kana irratti gartee takka irratti hin dawwamu, yeroo adda addaati godhaa jechuudha bar. Yeroo adda addaa godha nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Akkasitti yeroo adda addaa yeroo adda addaatis qara'uu ni dandeessa jechaa bara. Yeroo adda addaatis ta feete keessaa filattee qara'uu ni dandeessaa jechuudha. Haaya. Hadiisa kamitti daana إن شاء الله تعالى؟ وعن عائشة رضي الله عنها قالت وجر odeeffame rabbi sirraa jaalatu قالت نيت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbiin jee ergamaan rabbiin ta'e يستفتح الصلاة salaata kan banatu ta'e بالتكبير jechuun takbiirtaadhaan kan baratu ta'e je kan takbiirtaadhaan banatu ta'e je nabiin nagaa fi rahman irraa jiraatu. والقراءة بالحمد لله eega gartee takbiirtaa godhe egaa du'aayii ta du'aayii amma gaa irra utaalee asitti الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله suuta if keessa qara'ee eega takbiirtaa jee waanumarraa dhaga'ee beema kun الحمد لله رب العالمين qaraa jee. وكان نتي نبيin إذا ركع yoggaan fi rukuu godhe لم يشخص رأسه mataa isaa akka malee yonqol godhee gadi hin qabu jee. Haaya, gadi hin qabu jee akka malee. ولم يصوبه mataa isaa ol dhaabeetis akkana samii ol ilee godhu rukuu jiru. ولكن بين ذلك jidduu kanatti akkasitti duyda isaa wal qixxeessee xax godhee mataa isaatii fi duyda isaa wal qixxeessee dhaabbataa jee. وكان نتي نبيin إذا رفع من الركوع yogguu rukuu irraa ol godhate لم يسجد kan hin sujuudne ta'e حتى يستوي قائما hanga dhaabbatan wal qixxaatutti kan hin sujuudne ta'e hanga dhaabbatan wal qixxaatutti i'tidaala jaaniin kuni rukuu irraa ol deebi'ee hanga zigjuutti hin sujuudu jechuudha. وإذا رفع رأسه من السجود yoggaan fi ol fuudhe mallee gartee mataa isaa sujuuda irraa illee لم يسجد kan hin sujuudne ta'e حتى يستوي جالسا teessumatti i'tidaala iddoo tana بين السجدتين iddoo tana taa'ee hanga zigjuutti sujuuda gadi hin deebi'u ol ka'eetuma. وكان يقول nabiin kayyuute في كل ركعتين kulli rakaata lamaa keessattuu salaatuma feeteehu every after two rakaat keessatti attahiyyaata qaraa jee. وكان يفرش رجله اليسرى miila isaa kan afute. Miila isaa ka bitaa wayansibu lyumnaa mirga ka dhaabu tahe keefiyyaa attahiyyaataa tana beekamtu irra deddeebinee jirra. Haaya wakaana yanhaa an uqbati sheyxaani akkaataa gartee sheyxaana teessuma sheyxaanaatirraa illee ka dhorku tahee jee. Teessumti sheyxaanaa kun ta'aa isaatii fi harka isaa itti maxxansuudha laal. Teessuma sheyxaanaa irraa illee gartee ka dhorku tahee jee. وكان ينهى عن عقبة شيء ونهى أن يفترش الرجل ذراعيه هقواني في سجود نمني أما اللي شكلي سالامان أفتيه شكلي سالامان إن كان قد دور افتراش السبوع كبيرين سي أفتوت هقواني في شيء كان نتي نبي نجا عبد الرحمن الرتاجراتو يختتم الصلاة بالتسليم صلاة تكبير تاني قالي سلام تان كرابه تهيجي أخرجه مسلم مسلم توديس وله علة حديثni kun ammoo tuqaadha qabaa jee tuqaa qabatanii nan juun tun illaa yagguu isaan jaaniin tana da'iifa jechuudhaanii miti kan hin juun tuqaa qaba jechuun illa qaba jan illaan san maali jennaan haaya Muslim karaa Abul Jawzaayin Aayishaarraa akkasi oofee guutak karaan san inqixaa'a qaba jenneen amma hadiisa akka munqaxi'a jenneen kan reef idduu tana maaltu jira hadiisni kuni Ibnul Jawzaayin kun Abul Jawzaayin Aayishaa hin dhaqqabne idduu tanaa namni badee miree namni taabi'iin nama taabi'iitu idduu tanaa badee jechuudha. كما أنه أعل بأن مسلما أخرجه من طريق الأوزعي مكاتبة الله سبعا خرابرات الله مسلم كباسين خراب الريفة أوزعي راوفه كد نين لقين جنة برو الراب الريفة ما دبته ملأ يجورا خلاص نيس هاي حديث نمو شواهد خرابرات نقبا إيه شاهد الدو قبا إيه شاهد الدو قبا يجورا حديث نكونه درجة حديثة inni gartee sahiha jechuudha. Liannahu shawaahida hadiisa biraati irraa qaba waan ta'eef hadiisa biraa kan mawsuulaati qaba shawaahida waan ta'eef jechuudha bara. Saniifuu insha Allahu ta'ala ammaaf maqribninis ga'e achirra dhaabna. Gaafiillee itti deebina salaata booda itti deebina. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى.